kun biiroo barnoota bulchiisa magaalaa Finfinneetiin qophaa'ee kan isinii dhiyaatu barnoota afaan oromoo kutaa lammaffaati. Kan isinii dhiyaatu sagantaa tokkoffaa mata dureen joobira akkam jirtu barattoota. Barattoota barnoota keenya semesteera darbee keessatti maal fa'a akka baranne ni yaadattu? Sababii dhibee koronaatiin boqonnaa 11ffaa waa'ee barataa roobalee ilaallee gargar baane. Dhibee koronaa kana sababeeffachuudhaan immoo biiroon barnoota bulchiisa magaalaa Finfinnee gochawwan isin gochuu qabdan barnoota keessan kallattii dhaabbata kanaatiin isinii dabarsuuf jalqabeera. Isinis mana keessan teessanii akka nu hordoftan asumaan cimsinee isin beeksifna. Tole, barattoota barnoota keenyaa semesteera darbee keessatti waa'ee hiika jechootaa akkasumas waa'ee qubeewwan gurguddaa fi xixiqqaa sagaleewwan jechootaa fi himoota fa'a walitti qindeessanii ijaaruu barachaa turre. Barnoota keenya har'aa keessatti immoo waa'ee joobiraa haa ilaallu. Kaayyoon barannoo keenya har'aa inni guddaan maalummaa joobiraa ni ibsitu barnoota kana booda. Akkasumas gocha joobirri umurii isaa dheereffachuudhaaf raawwatu ni himtu. Akkasuma hiika galumsa jechaa dubbisa kana keessa jiru ni tilmaamtu. Barattoota, mee osoo waa'ee seenaa joobiraa kana hin ilaalin fuula dura shaakala armaan gadii haa ilaallu. Daqiiqaa lamatti fayyadama. Tole barattoota, ilaaltanii jirtu? Joobirri maal akka fakkaatu? Iccitiin umurii dheerina isaa maal akka ta'e? Akkasumas joobirri maal akka ta'e hubattanii jirtu? Mee amma immoo kallattiidhumaan waa'ee seenaa joobiraa kana dubbisa gabaabaa armaan gaditti isiniif dhiyaatu kana caqasaa. Daqiiqaa 3 fayyadama.
Tole barattoota. Joobirri gosa allaattii ta'uusaa dubbisa kanarraa hubattanii jirtu. Joobirri gosa allaattiiwwanii keessaa allaattii baay'ee guddaa fi wantoota lubbu qabeeyyii qabee nyaachuudhaan of jiraachisu ta'uusaas asumarraa hubachuun ni danda'ama. Karaa biraatiin umurii inni jiraachuu danda'u joobirri tokko giddugaleessaan hanga waggaa 70 jiraachuu danda'a. Haa ta'u iyyuu malee waggaa 70 osoo hin ga'in waggaa 40 irratti huuruuf qeensi isaa kan inni ittiin soorata fudhatu dacha'uun soorata qabuu didu. Kanaaf innis falli inni qabu kattaatti galuudhaan rigatee ofaaressa. Barattoota, asirraa tooftaa inni of jiraachisuudhaaf godhu kana adda baafattanii jirtu. Guyyoota inni itti fudhatu immoo guyyoota 150 itti fudhata. Barattoota, ilmi namaa of jiraachisuudhaaf akkuma yaalii godhu allaattiiwwanis of jiraachisuudhaaf yaalii guddaa kan geggeessan ni jiru jechuudha. Barattoota, mee amma immoo yaalii armaan gaditti dhiyaate kana sirriitti caqasaa. Gaaffilee madaallii. Gaaffii tokkoffaan keeyyata tokkoffaa bo'oo tokkoffaa irratti jechi innis jedhu maal bakka bu'a? A. Umurii. B. Joobira. C. Kattaa. Gaaffii lammaffaa irratti qaamolee joobiraa keessaa kan haara'u kami? Deebii gabaabaa laattu isa kana. Gaaffii sadaffaan jechi hiikni jecha kattaa jedhu maali? Hiikni jecha kattaa jedhu maali? A. Dhagaa guddaa. B. Boolla. C. Muka. Mee deebii kana walii walii keessanitti himaa. Maatiin barattootaas mee ijoolleen keessan deebii sirrii akka kennaniif jajjabeessaa. Daqiiqaa tokko. Gaariidha. Barattoota, deebii gaaffilee isiniif dhiyaatanii argattanii jirtu? Baay'ee gaariidha. Mee deebii keessaniif deebii fuullee foddaa televizhinii keessanii irratti argitan kana wal bira qabuudhaan ilaalaa. Dubbisa duraan dubbifne keessatti hiikni galumsaa jechi innis jedhu maal bakka bu'a kan jedhu sun joobira ta'uusaa filannoo qubee baarratti argattu. Barattoota, gara gaaffii lammaffaatti yoo darbinu waa'ee joobirri of haaressuu fi of jiraachisuuf tooftaa inni baafatu argina. Innis waggaa 40 gaafa ga'u qeensi isaa fi huuruun isaa dacha'uun waa qabuu fi yeroo didu
gara kattaawwaniitti baqatee innis qeensaaf huuruusaa kana aareffatee akka ilmoo ijoo biraa isa xiqqaatti of deebisa. Kanaaf egaa barattoota qaamolee ijoo biraa keessaa dubbisa sana irratti hundaa'uudhaan wanti haara'u huuruu ijoo biraa fi qeensa ijoo biraatii jechuudha. Barattoota gara gaaffii sadaffaatti darbinu. Hiikni jecha kattaa jedhuu maalii jedha? Hiikni jecha kattaa jedhuu kattaan naannoo keessanitti argitanii beektu? Kattaan dhagaa guddaadha. Deebiinsaas filannoo aarra isa jiruudha jechuudha. Barattoota mee meeqan keessantu gaaffii kana deebisuuf yaale? Maatiin keessanoo isin deeggiraniiru? Baay'ee gaariidha. Mee gara qabiyyee itti aanuutti haa darbinu. Tole barattoota, barnoota keenya har'aa kana keessatti waa'ee hiika galumsaas haa ilaallu. Akkuma amma gaaffilee madaallii kana keessatti ilaalaa turtan, hiikni jecha innis jedhu galumsa dubbisa sanaa keessatti ijoo biraa bakka bu'uusaa, akkasuma hiiki sirrii jecha kattaa jedhu dhagaa ta'uusaa gaaffilee madaallii keessan keessatti ilaallee turre. Mee amma immoo hiika jechoota kan biraa haa ilaallu. Hiika jechaa jechuun jechi tokko bakka adda addaatti galee hiika adda addaa qabaachuu danda'a. Mee fakkeenyaaf jecha bade jedhu kana haa ilaallu. Bade. Jecha bade jedhu kana hima adda addaa keessatti barreessine yeroo hiika jechoota kanaa tilmaamnu maal ta'uu danda'a? Mee hima lama isinii barreesseen achi keessatti hiika galumsa jecha kanaa ilaallaa jechuudha. Qarshiin koo bade. Qarshiin koo bade jecha jedhu kana keessatti waa'ee badiisa qarshiitu ilaalamaa jechuudha. Kanaaf jecha bade jedhu kana yoo ilaalle waa'ee qarshiiti. Jecha hima biraa keessatti yeroo galchinee ilaallu immoo jecha bade jedhu kana hima kan biraa keessatti tolaan maqaa bade. Tolaan maqaa bade jennee yoo ilaallu jecha qarshiin koo bade jedhuu fi hima qarshiin koo bade jedhuu fi tolaan maqaa bade hima jedhu kana keessatti jechoonni bade jedhaman kun hiika adda addaa argisiisu jechuudha. Inni akkasii kun maal jedhama? Hiika galumsaa jennee waamna jechuudha. Mee hima tokkoffaa keessatti qarshiin koo bade kan jedhu kana keessatti qarshiin koo na jalaa yookaan bakkeetti bu'ee yookaan manatti irraanfadhee yookaan hattuun giiphii koo keessaa fudhattee dhabuu nan danda'a. Kanaaf qarshiin koo bade kan jedhu waa'ee badiisa qarshii kanaa ibsaa jechuudha. Hima lammaffaa keessatti tolaan maqaa bade hima jedhu keessatti bade kan jedhu kun waa'ee maqaan tolaa akka qarshiitti bu'ee baduutu hin ta'in tolaan akka maqaasaatii
ta'uudha dhabu tolaan bakka maqaa isaatii kanatti argamuu dadhabu kan jedhu ilaallaa jechuudha. Barattoota mee gama kan biraatiin hiika jechoota biraa haa ilaallu. Fakkeenyaaf hima kana keessatti kan ilaalle hiika jechoota galumsaati. Hiika jechoota sirrii adda addaa yeroo ilaallu immoo jechoota guyyuu naannoo keenyatti itti fayyadamnu adda addaa naannoo keenyatti kan maqaa tokkoon waamnu naannoo biraatti immoo maqaa kan biraa qabaata. Fakkeenyaaf jechi fiiguu jedhu fiiguu jedhu naannoo biraatti kaachuu yookaan immoo arreeduu jedhamanii waamamu. Golli Oromiyaa hedduudha. Gola hedduu kana keessatti jechi tokko maqaa adda addaa qabaachuu danda'a jechuudha. Jechi fiiguu jedhu kutaa bakka jireenya Oromoo tokkootti arreeduu jedhamee kan waamamu, bakka tokkotti immoo kaachuu jedhamee kan waamamu kun jechoonni kun lamaan hiikni isaanii tokko jechuudha. Kanaaf yeroo jecha tokko dhageenyu jechoota sanaaf hiika adda addaa kutaalee adda addaa naannoo Oromoon keessa jiraatu kana keessa barbaannee hiika isaa fiduutu nurra jira jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo Harargeetti jecha kaachuu jedhu yoo fayyadamne, gadi buunee naannoo Wallaggaa yoo dhanne immoo jechuma kaachuu jedhu kana fiiguu jecha jedhuun fayyadamna jechuudha. Kanaaf hiikni jechoota kanaa waliin faallessu sadansaayyuu hiika tokko ibsa jechuudha. Barattoota yaanni asirratti kaafne isiniif ifaadha jedhee yaada. Hiika adda addaa argachuudhaaf maatii keessan jechoota adda addaa gaafadhaa. Obboleewwan keessan hangafoota jiran jechoota adda addaa gaafadhaa. Isaan irraa jechoota adda addaa barachuu dandeessu jechuudha. Baay'ee gaariidha. Kanatti aansee waan hanga ammaatti baranne keessaa gaaffileen isin gaafadha. Akka hojii manaatti isin immoo maatii keessan gaafattanii, obbolaa keessan gaafattanii deebiisaa sagantaa itti aanutti qabattanii dhiyaattu jechuudha. Mee gaaffilee kana isin barreeffadha. Barreeffattanii barattoota baay'ee gaariidha. Maatiin barattootaas barattoonni keessan hoji manee kana sirriitti akka hojjetaniif jajjabeessaa. Amma walumaa galatti barnoota keenya kan guyyaa har'aa xumuruun fuula dura si'a tokko irra deebi'een isin yaadachiisa. Jalqabarratti mata dureen barnoota keenyaa maal akka ta'e ni yaadattu? Baay'ee gaariidha. Mata dureen barnoota keenyaa seenaa Joobiraati. Joobirri
gosoota allaattii keessaa tokko ta'uusaa, joobirri ofaaressuudhaaf dhamaatii adda addaa gochuudhaan jireenya isaa gara fuula duraa jiraachifachuu akka danda'u ilaallee jirra. Akkasumas iccitiin umurii dheerina joobiraa ofaaressuu isaati. Barattoota, joobirri eessa deemee ofaaressa jenne ni yaadattu? Baay'ee gaariidha. Joobirri yeroo umuriin isaa waggaa 40 ga'u jenne huuruun isaa ni dacha'a, qeensi isaas ni dacha'a, akkasuma lubbu qabeeyyii adda addaa qabee nyaachuu yeroo dadhabu gara kattawwaniitti deemee qeensa isaa fi huuruu isaa aareffachuudhaan umurii isaa irratti waggaa 40 irratti jechuudha waggaa 30 dabalachuudhaan waggaa 70 jiraachuu akka danda'u dubbisa isiniif kennamerraa ilaaltanii jirtu. Baay'ee gaariidha. Barattoota, mee waan hanga ammaatti baranne keessatti wantoota isinii hin galle maatii keessanis obboleewwan keessanis gaafadhaa. Barattoota, seenaa joobiraa yeroo kaafnu waa irraa barachuufi. Joobirri ofaaressa jenneerraa, umurii dheeraa jiraata jenneerraa, akkasumas kattawwan keessatti dhaqee of gatuudhaan rigatee namummaa isaa kana qaama isaa haareffata jennee ilaalleerra. Joobirri kun ofaaressuudhaaf guyyoota 150 akka itti fudhatus barannee jirra. Barattoota, guyyoonni 150 immoo baatii meeqa akka ta'an mee maatii keessan gaafadhaa? Maatiinis guyyoota 150 kana gara baatiitti deebisuudhaan daa'imman keessaniif ibsa ga'aa kennaa. Baay'ee gaariidha. Barattoota, barnoota keenyaa irraa keessatti egaa dabalataan waa'ee hiika jechootaa ilaallee jirra. Hiika jechaa jechuun jenne jechoota guyyuudhaan naannoo keenyatti itti fayyadamnu, ollaa keenya keessatti itti fayyadamnu, yeroo namoota nagaa gaafannu jechoota nuyi itti fayyadamnu kun hiika adda addaa qabaachuu danda'u jechuudha. Hiikni jechootaa kun karaa adda addaa ilaalamuu danda'a. Karaa jechoonni kun ittiin ilaalamuu danda'an hiika galumsaatiin jechoota kana ilaaluu dandeenya. Inni kan biraan hiika sirrii inni qabuun jechoota kana ilaaluu dandeenya. Fakkeenya isiniif kenne sana irra deebi'uudhaan ilaalaa. Fakkeenyaaf jecha fiiguu jedhu jennee kutaalee Oromiyaa adda addaa keessatti hiika adda addaa lamaaf isaa ol qabaachuu akka danda'u barannee jirra. Fakkeenyaaf fiiguu kan jedhu hiikni jecha kanaa arreeduu ta'uu danda'a, kaachuu ta'uu danda'a jenneerra. Baay'ee gaariidha. Mee isinis jechoota hiika isaa beektan adda addaa lama maatii keessanitti barreessuudhaan agarsiisaa. Barattoota, barnoota keenya irraa osoo hin xumuriniin fuula dura gaaffilee adda addaa isin gaafatamaa turre irra deddeebi'uudhaan shaakalaa. Barnoota keenya ittaanutti gaaffilee hojii manaaf isinii kennaman sirriitti dubbisuudhaan, maatii keessanis gaafachuudhaan, kitaabilee keessan kitaaba afaan Oromoo kutaa 2 dubbisuudhaan hiika jechoota isiniif kennamee qabattanii dhiyaattu jechuudha. Barattoota, osoo gargar hin bahin fuula dura dhibee hammaataa yeroo ammaa kana addunyaa kana dhuunfatee jirurraa of eeggannoo akka taasiftan gamanumaan dhaamsa isiniif dhaama. Lubbuu keenya haa baraarruu, harka keenya saamunaadhaan bishaaniin deddeebinee haa dhiqannu. Hanga daree keessatti deebinee wal arginutti tamsaasa televizhinii kanaan wal arginaa. Nagaatti.